Mata dureen nashiidaa tokkummaa jetti. Injiinar Abdurrahman Hussein. Munshida keenya Ustaz Abdallahi Ahmad. Munshida keenya beekamaa fi jaalatamaa Ustaz Najjaash. Itti deebisi takbiirtaa takbiir. Haa dhufanii takbiir. Kiisha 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 dafaa dafaa dafaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bittinnoonnaa gamaa fi gamaa maaliree hiikaan hukummaa kottaa jedhukumaa. Bittinnoonnaa gamaa fi gamaa maaliree hiikaan hukummaa kottaa jedhukumaa. Maal jechuudha tokkummaan tuni? Ilaalcha fiitis qabaatanii tokko tokko ol kan godhinii wajji deemuu wal danda'anii. Ani kana inni kaansanii dhiisi firraa dadhabneesanii jabeeffadhu murteen darbinii muslimummaa isaa beeynaanii naaf simadhu hin himaatinii taana kunoo irra dhaamsinii. Naaf simadhu hin himaatinii tana kunoo arra dhaamsinii. Bittinnoonnaa gamaa fi gamaa maaliree hiikaan hukummaa kottaa jedhukumaa. Bittinnoonnaa gamaa fi gamaa maaliree hiikaan hukummaa kottaa jedhukumaa. Miseensa diin islaamaa cufa kan rabbiin kee khaaliqaa qofa kan nabiin kee caalaa mustafaa tokkoof nu kaasaa lafaa. Obbolummaan furtuu waa cufaa miseensa diin tokkoomaa dafa waliin qonnuu shanyummaa bifaa nasriin diinii tokkummaan dhufa. Haa tokkomnu nu kaasaa lafaa tokko taanaan fuuldureen ifaa. Haa tokkomnu nu kaasaa lafaa tokko taanaan fuuldureen ifaa. Bittinnoonnaa gamaa fi gamaa maaliree hiikaan hukummaa kottaa jedhukumaa. Bittinnoonnaa gamaa fi gamaa maaliree hiikaan hukummaa kottaa jedhukumaa. Hin ta'inaa akka tiitisa bittinnaa'uun hedduu fokkisa gattiqqeessee nama salphisa akkam fakkaanne si taasisa. Yaabboleeyyaan jamaa muslimaa nabiin rabbii cimseen nuuf hima. Muslimoonni sayoon qoodama akkuma waan tokkoon laalama. Haa tokkoomnu namni muslimaa haa furannu rakkoof rakkamaa. Haa tokkoomnu namni muslimaa haa furannu rakkoof rakkamaa. Bittinnoonnaa gamaa fi gamaa maaliree hiikaan hukummaa kottaa jedhukumaa. Bittinnoonnaa gamaa fi gamaa maaliree hiikaan hukummaa kottaa jedhukumaa. Bittinnoonnaan gamaa fi gamaa maaliree hiikaan hukummaa kottaatii tokkumaa. Bittinnoonnaan gamaa fi gamaa maaliree hiikaan hukummaa kottaatii tokkumaa. Ilmi namaa waliif kafana. Musliimoonni waliif kafana. Wal utubee guuta hanqina. Musliimoonni tana rakkannaa wanni jabduun nu dhabne tana. Walit dhufuu bu'aa si beeynaa bara hundaa wali waywaanna. Fedhii lubbuu tana dadhabnaa kottaa hasbii tana cabsina. Wajji jirraa maaf wal dheebonnaa koo wal garree dheebuu wal baanaa koo wal garree dheebuu wal baanoo. Bittinnoonnaa gamaa fi gamaa maaliree hiikaan hukummaa kottaa jedhukumaa. Bittinnoonnaa gamaa fi gamaa maaliree hiikaan hukummaa kottaa jedhukumaa. Yaa kan rabbiif bitamtan mara qaama tokko wallaa bara loqonni kees kan garaa garaa islaamummaan nu gootee firaa. Sabummaan tun koodiidha bara mallattoodha Rabbiin nu hira. Kan foon kiyyaa taanaan kaafira nan awwaaluu mee maal naa tara. Kan hojiinsaa anse boodarraa lammiin isaan oftu fuulduraa. Kan hojiinsaa anse boodarraa lammiin isaan oftu fuulduraa. Bittinnoynaan gamaa fi gamaa maaliree hiikaan ufuummaa kottaatii tokkomaa. Bittinnoynaan gamaa fi gamaa maaliree hiikaan ufuummaa kottaatii tokkomaa. Bittinnoynaan gamaa fi gamaa maaliree hiikaan ufuummaa kottaatii tokkomaa. Yaa muslimaa wahiin siif ibsa mee hoolaalii oomaa kanniisa. Wajjin tahee deema deemeessaa wajjin tahaa jiru mi'eessaa. Mixii ilaalaa namni muslimaa tokkummaadhaan humni isaa cimaa. Wajjin tahee immoo hawaan hamaa kan tokkoomee mi'aa dandama. Laali hadiisa quraanumaa kan tokkoomee humni isaa cimaa. Laali hadiisa quraanumaa kan tokkoomee humni isaa cimaa. Bittinnoynaan gamaa fi gamaa maaliree hiikaan ufuummaa kottaatii tokkomaa. Bittinnoynaan gamaa fi gamaa maaliree hiikaan ufuummaa kottaatii tokkomaa.